Ansi faarsa halkaniif guyyaa galatoomii waaqa. Hayyee, hordoftoota fi kabajamtoota Raahel TV, Raahel har'a maal hojjettu jettan, akkuma beektan Raahel jechuun maal isin jedhu, bareedina mana nyaatati. Akkuma agartan kushiinan kiyya kun akkana fakkaata. Akkuma beeknu immoo Ramadaanni yookiin soomanni warra Musliimaa akkana deemaa jira. Duraan dursinee akkuma agartan kitchen irraa eegalla. Yaani yeroo baay'ee ani nyaatan dalaga waan ta'eef kitchen irraan eegala. Kitchen qofa osoo hin ta'in manneen kun guutuun harka jiru jechuudha. Nadaafa xabbaaqa yookiin qulqulleessituuf bilcheessituudha jechuudha. Isin jedha, Raahel Tuubiin eessatti baddee, eessatti baddee jechaa turtasaa, Raahel Tuubiin kunoo kitchen kana yookiin immoo kushiinaa iddoo nyaatatti bilcheechan kanatti argamti. Hiriyoonni kiyya eenyu jettan, kunoo laaladha. Kan ibiddatti bobechan jira. Asumaanis sassaaratu jira. Warreen kuni kaa telefoona kiyya dabalatee hiriyoonni kiyya jara kana ta'anii bara 2023 hiriyoota baay'een qaba dura, hiriyoota sanirraayis as gallanis hin jira. Raahel Tuubiin maaliif baddee yoo jettan, Raahel Tuubiin Jumaa ganama baati. Jumaa ganama baatee waldaa dhaqxi. Waldaadhaa sa'a 8tti baati. Sa'a 8n booda karaa mana dalagaa ofiitti deebiti. Isin jedha, sababni YouTube irraa na balleesse kana booda kana, kanaafuu YouTubeitti hin deebi'a. Amma viidiyoo yeroo duraa matbakarraa eegalan isiniin jedha. Kunoo amma subiidha. Subii sa'aatii 1 wayii, sa'aatii kanatti warreen ani bira dalagu guutuu isaanii rafaa jiru waan ta'eef nafaana turaan isiniin jedha. Hordoftoota kabajamtoota keenya, akkuma agartan kan Raahel Tuubiin borcii baaste, Raahel Tuubiin furdatte, Raahel Tuubiin maal argatte warreen jedhaniif jechuudha. Keessattuu magaalaa Sana'aa keessa warra jirtaniif wanni addaa homtuu hin jiru. Raahel wanti ishiin argatte kun uummata bakka keessa dhaabbattee jidara namaa faasu bichaadha. Wanni addaa hin jiru isin jedha. Ka turtiin keechan Raahel Tuubii faanaa ta'u. Kun akkanatti qulqulleessaa jirra isin jedha. Shaqaalinnatiin namatti tola, baay'ee nama gammachiisa. Hojiidha, hojiin kabajaadha. Yeroo baay'ee alarratti dibannee, uffannee, maal jennee argamna miti. Hamma akkuma agartan shaqaalaa taane, shaashii hidhannee, waan hundumaa kun kongoo kaawwannee akkana jiran isin jira. Qaba hordoftoota kabajamtoota kiyyaa, comment jalatti naa barreessadha. Raahel birrii jaalatti, Raahel hojii jaalatti warra jedhan kanaaf comment naa barreessaa. Lakkii, Raahel hojii mana keessaa sitti hafu, akkuma YouTuberoota kaanii diddibadhu, rufarras deemii dalagisoo jettan, comment achi jala naa kaa isiniin jedha. Kanaaf nafaana turaa. Hojiin kiyya kana fakkaata. Hojii jechuun kabajaa, boonsaa, kan ittiin bashannanan, kan ittiin nama ta'an, kan ittiin eenyummaa ofii ibsanii jechuudha. Hojiin nama hin qaanessu. Hojiin keenya ijoolleen biyya Arabaa guutuun wanni nuuf hojjennu kanuma. Har'a akkuma tasaa ta'e ani nyaata nu jedhu, kanaaf nadafaa jiran isiniin jedha, yookiin immoo qulqullina na jira, akkana jira. Kaa hordoftoota kabajamtoota Raahel Tuubii, Raahel Tuubiin yeroo baay'ee YouTube irraa baduu hin barbaadu, garuu wantoota adda addaatiin, sababa adda addaatiin, akkuma beekamu YouTube qofaanii miti namni jiraadhu ni beektu. Ani immoo mana namaa dalaguu maal maal kana natti tola. Isin jedha, hordoftoota kabajamtoota keenya, kun amma zayita yeroon bilcheechu na rakkisuun faasaa jira. Akka bultan isin jecha, akkuma bultiin kiyyaa fi oolmaan kiyyaa kana fakkaata. Ganamaan har'a suphii ganamaanan qulqullinatti ka'een isin jedha, hordoftoota kabajamtoota kiyyaa. Kanaaf egaa Raahel Tuubii furdattee, Raahel Tuubiin borcii baastee, Raahel Tuubii maal jechaa jiru. Kanaafuu kaa Raahel Tuubiidhaan jechoota akkana kana jechaa waan jiraniif, hordoftoonni kabajamtoonni keenya immoo Raahel Tuubiin boonaa jirteedhani. Boonuu oduu hin ta'in, dhala namaa waanan ta'eef ani sadarkaa dura jiru sanirraa sadarkaa lammataarra jira. Kanaaf egaa boonuu oduu hin ta'in, tartiiba mataa kiyyaa yookiin immoo karoora mataa kiyya qabadheetiin deemaa jira boonuu oduun ta'i namarraa baay'ee fagaadhee yookiin immoo busy of godheen jira. Sababni busy of godheef yeroo baay'ee dhalaan dalagaadhaan hoo busy of goote ofirree control gochuu dandeenya. Waan tokko tokkollee firii taanaa namatti achi deemu waa dhaga'anii aaruu, waa arganii aaruu waan ta'eef hordoftoota kabajamtoota kiyyaa Raahel Tuubiin ammas fakkeenya yookiin immoo fakkeenyota biraa yookiin fakkeenya namoota of jeeqanii kana kanaaf fakkeenya isin taatii ani of isin jeequu inaarus hin gaddus yoomiyyuu hojii kiyyaatti baay'ee gammaduu fi jaalalaan kabajaan gammachuun dalagaa kiyya sirriitti nu hojjedha. Natti tola bakka dalagaa jechuun kabajan isin jaa keessatti ijoolleen biyya ormaa jirtan yeroo biyya deemtanii bakka kabajaan namaa maal akka ta'e biyyatti agartuu warra dalagatee galee fi warra dalagatiin kabajaa isaanii hangam akka ta'e baay'ee gargariin isin jedha. Hordoftootaaf kabajamtoota Raahel Tuubii inshallah yoo Waaqayyo jedhee baatii muraasaan booda biyya kiyya gahee dhufa. Ammas viidiyoo ajaa'ibaa tan isin waraaba biyya irratti maalan akka dalage maaliif dura waraabne. Kanaaf hordoftootaaf kabajamtoota kiyya hojiin kiyya har'a nadaafadhan isin jedha. Nadaafan immoo Ramadaanni fuuldura kanaanitti as deema kanan isin jedha. Kanaaf egaa kana fakkaata hojiin kiyya hordoftootaaf kabajamtoota kiyya xiqqoo hafuura galfadhee qulqulleessan isinitti deebi'a. Yaa hordoftoota kabajamtoota kiyya Raahel Tuubiin kursirra maal dhaabbatti yookiin maaliif hojjettan akkuma agartan Raahel Tuubiin hojjaa ishii baay'ee dheeraadha jechuudha. Meetira tokkoof wayii isinuu tilmaamadha hojjaa kiyya kana yookiin dheerina kiyya kana sababa kanaafidha kursiin hiriyyaa tiyya na jalaan deemtu. Gasa seeraan gadi yaatanii yaafittoo dooka shaameetiyaa mataan qarree mormidhaan galaasaa shittuu. Gasa seeraan gadi yaatanii yaafittoo dooka shaameetiyaa mataan qarree mormidhaan galaasaa shittuu. Ariifataatu gurrii gurrii yaabbataa dooka shaameetiyaa ariifataatu gurrii gurrii yaabbataa yamiidhagduu dhufte shaamarree saaphataa dooka shaameetiyaa yamiidhagduu dhufte shaamarree saaphataa miidhagni kee adda waa hallee faayamtee dooka shaameetiyaa miidhagni kee adda waa hallee faayamtee bagummaa kan kiyya taate too uumamtee dooka shaameetiyaa bagummaa kan kiyya taate too uumamtee. Mitaaboo jala yaa karaa baadiyyaa dooka shaameetiyaa mitaaboo jala yaa karaa baadiyyaa dhiyaa barii kootu yaa fitaaleetiyaa dooka shaameetiyaa dhiyaa barii kootu yaa fitaaleetiyaa. Sobeetoo mucayyoo warra galaanii kaadhimee eeraa eenyu siitu kaarkaanii. Sobeetoo mucayyoo warra galaanii kaadhimee eeraa eenyu siitu kaarkaanii. Sobeetoo kootu bashannaa na deemnaa. Sobeetoo finfinnee birbirsa gooroo. Sobeetoo maashinii sittoo dhisiisa. Sobeetoo konkonee mudhii shorooroo. Sobeetoo bitaa fi mirgaa si laalu. Sobeetoo hundatu sirbee si faarsa. Sobeetoo bifa amalaa si muudee. Sobeetoo Waaqayyoo guddaan badhaasa. Sobeetoo Waaqayyoo guddaan badhaasa. Maaloo maaluma ta'u bifa kee akka hangaasu kan ga'u. Hayaa hordoftoota kabajamtoota kiyya akkuma agartan kan yeroo hunda torbeerraa torbee lamaan waan qulqulleessuuf nadiifaa erga mana kanatti galee baatii lammaffaa kiyya erga biyya dhufeen as galee manni ani dalagu asii mootii duraayi. Hayaa hordoftoota kabajamtoota keenya Raahel Tuubiin eessa deemte eessa deemte jechaa jirtanitti Raahel Tuubiin guyyuurraa gaafa jidara deemtus gaafa huccuu miiccitus gaafa mooraa qulqulleessitus viidiyoo isin waraabdiin isin jedha hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Jireenya jechuun akkasii hojiin kabajaadha. Namoonni hanga jirtanitti bashannantanii waan jettan ilaalinaa waa hundaafuu aariin yookiin immoo obsa kutachuun isin irratti ta'anii ijoollee biyya arabaa jirtan baay'een keessa yeroo baay'ee abdii kutachuu Obsa dhabuu tokkotu nurratti mul'ata. Obsaa fi abdii hin kutatina. Abdiin keenyas obsi keenyas Waaqa tokko jira waan ta'eef yoomiyyuu yoo Rabbi qabaattan yoomiyyuu milkaa'aadhaan isin jedha. Kanaaf akkana fakkaataa nagaan kiyya. Hayyee, hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, haasaa yookiin immoo dadhabsite akkasii yoo kenne jechuudha. Karaa sana firiijii naannoo dura qulqulleessee yeroo isa mazmurii dhageeffachaa ture, giddumaan maaliifan viidiyoo waraabnee hordoftoota kiyyaaf jedheetina ka'een isin jedha. Hordoftoonni fi kabajamtoonni keenya, akkana fakkaata. Akka keessatti hiriyoonni tiyya kan biyya biraatirra jirtan, warri keessan na dubbistan, warri keessan na gaafattan, kun hojiin kiyya yeroo baay'ee maal hojjettaa, alarra jiraattaa, maal maal hojjettanii, kan alarra jiraadhu garuu boqonnaa nan ba'a. Kanan jiraadhu mana Arabaati. Mana Arabaa torbee guutuun jiraadha. Jummaa ganaman ba'a. Jummaa ganaman ba'e mana amantaan deema. Mana amantaan sa'aatii 8tti hin ba'a. Sa'aatii sanitti viidiyoon argadhe na waraabbadha. Namoota waan hin argatiinis immoo dantaa ittiin qabu. Maaliif? Riskiin Rabbirraa, wantoota hundumaa Rabbitu milkeessa. Akkasumas isin jedha, hordoftoonni fi kabajamtoonni kiyya. Kunoo akkana fakkaata hojii irraa. Hordoftoota kiyya, gaafa Ramadaanaa akkanaa yookiin immoo tanuma qofa qulqulleessinaa akkasii naan jenne, maaliif torbee torbeedhaan qulqulleessa. Kanaaf kan maddaa maddaa immoo madaamiin tiyya rafaa jiru, sa'aatii kanatti ijoolleen ishiin jiranii baay'ee nan tuqxu. Madaamiin tiyya kana dulloomee baay'ee biyya kana erga dhumeen waggaa 9, waggaa 9 keessatti nama dulloome biran dalagaa jira. Maashaallah, nama dulloome jechuun immoo baay'ee nama cinqani. Akkasumas hin jedha, kanaafani kana fakkaata hojiin kiyya. Gasa seeraan gadi yaatanii yaafittoo dooka shaameetiyaa, mataan karree mormidhaan galaasaa shittuu. Gasa seeraan gadi yaatanii yaafittoo dooka shaameetiyaa, mataan karree mormidhaan galaasaa shittuu. Ariifataatu gurrii gurrii yaabbataa dooka shaameetiyaa, ariifataatu gurrii gurrii yaabbataa. Yamiidhagduu dhufte shaamarree saaphataa dooka shaameetiyaa, yamiidhagduu dhufte shaamarree saaphataa. Miidhagni kee adda waa hallee faayamtee dooka shaameetiyaa, miidhagni kee adda waa hallee faayamtee. Bagummaa kan kiyya taate too uumamtee dooka shaameetiyaa, bagummaa kan kiyya taate too uumamtee. Mitaaboo jala yaa karaa baadiyyaa dooka shaameetiyaa, mitaaboo jala yaa karaa baadiyyaa. Dhiyaa barii kootu yaa fittaaleetiyaa dooka shaameetiyaa, dhiyaa barii kootu yaa fittaaleetiyaa. Ani hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, akkuma agartan ani viidiyoo kana kanan maree amma ani garuu kanan ka'e naannoo sa'a 12ti, akka lakkoofsa isaaniitti sa'aatii 6 jechuudha ganama keessaa. Akkasumas ni jira, hordoftoota fi kabajamtoota keenya, hojiin kiyyaa fi wantoonni ani hanga ammaa qabu yookiin immoo nadaafaa kiyya akkana fakkaata jira. Hordoftoota fi kabajamtoota Raahiltuu fi asumaan like, share, subscribe gochuudhaan Raahiltuu bira dhaabbadhaan jedhaan. Asumaan chaanaala Ummuu Sabaafis jedhu chaanaala lammataa banee jira. Kanaaf viidiyoo biraatiin yookiin immoo sagantaa biraatiin yookiin wantoota adda addaa, wantoota nama kofalchiisan, wantoota nama bashannansiisan yookiin immoo wantoota nama gaddisiisanis ta'uu danda'u. Waaqayyo gadda nurraa fageessu. Kanaaf isin jedha, akkasumas uummattoota Booranaa beelaan jiraniif bira haa dhaabbannu isin jedha. Amma qabnu ni maalibiin keessa namaa kana Waaqayyotu arga. Dirqama nama 100,000, 50,000 kennu yoo ta'e, ati maatii keessa maatii kee biraa 1000, birruma 1000 achi galchaa fi yoo jettan niyyuu gahaadha. Nama 10,000 nama 1000rraa odu argame, 10,000 nama 1001rraa oduu argame maallaqa gaariidhaan isin jedha. Anumarraa ka'ee 1500, 200 oduun tuffati maatii keessanii ergaa fi yookiin akkaawuntii irratti galchaa jedhaadha. Asumaanis kaa uummata Booranaa bira yaa dhaabbannu isin jedha, hordoftoota kabajamtoota kiyya. Ani isin jedha, baay'een isin jaalladha, baay'een isin kabaja. Hayyee, hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Akkuma agartanii viidiyoo maaliif hunda nu agarsiisin yoo jettanii, kana kanaan duran qulqulleesse haasaa isinitti baay'isuuf yookiin immoo isin hin dadhabsiisuuf oduun ta'e. Inni isin jedha, hordoftootaaf kabajamtoota keenya, asumaan wantin isin yaadachiisuu qabu yookiin immoo hundi keenya yaadachuu qabnu, uummata Booranaa, uummata keenya, saba keenya, dhiiga keenya beela'aa jiru saniif hanga dandeenyu na gargaaruun isin jedha. Mujdaruurii 50,000, 60,000, 100 gargaaruun maaliifiin amma nu gargaaraa isiniin jedha, hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Kanaaf uummata Booranaa kan beela'aa san bira yaa dhaabbannuun isiniin jedha. Turtiin kiyyaa kana fakkaata. Wantoonni ijoollee biyya Arabaatiif isinii dhaamu, hanga qabdanii maaliifiin aqalli ishee yoo xiqqaate, nu ijoollee shamarranii yoo baay'ee xiqqaadha ta'e 30,000 inuma nyaanna mindaa keenya. Mindaa 30,000 sanirraa 3,000 uummata kanaaf yoo kennine, yoo gargaarre, waaqarraa irree agarraa nurree milkaa taana jechuudhaan isinin jedha. Uummatoota Booranaa kana bira dhaabbadhaadha. Ammas irra deebi'eeti nan jedha. Kanaaf Raahel viidiyoo cuftee maaliif duubatti deebite naan jechuuf dandeessu. Garuu ani kanaaf inni isin jedha, ijoollee baay'een, ijoolleen keessaa walitti dubbannu ni jiru. Akkamitti maal jennee Raahel maallaqa xiqqashoo ergina, maallaqa baay'ee dalagaallee baay'ee hin qabnu kan jedhantu jiru asii jechuudha sana kanarraayi. Akkasin isin jedha, sana'as taatee bakka biraas taatee uummata Booranaa akka adaraa bira dhaabbadhaan isiniin jedha. Isin turtiin kiyya kana fakkaata. Viidiyoo biraatii fi sagantaa biraatiin hangan isinii deebi'utti, hordoftoonni fi kabajamtoonni kiyya, horaa bulaa deebanaan isiniin jedha, galatooma.